Kan fuula duratti agartan kun Arabiyyaa jedhama kan ijoolleeti. Kunillee Raddaa jedhama kan ijoolleen aannan itti dhugdu. Raddaa jedhama. Kun immoo kan ijoolleen akka fincaan ofirraa fincaa'uun kaawwattu hafaada jedhama. Assalaamu alaikum ahleen wasahleen warri chaanaalii kiyya jalatti argamtan baga nagomaan dhuftanii chaanaalii kanaa warri haarawaa taatan subscribe gochuu like gochuu hin dagatinaa mallattoo bilbilaa sanillee tuqaa. Kan agartan kun immoo miriyaala jedhama. Kan ijoolleen laphee irratti hidhattee nyaatatti nyaattu miriyaala jedhama jechuudha. Kun immoo kan agartan kun addaada jedhama. Kan ijoolleen afaan irra harkaan qabattee itti taphattu addaada jedhama. Kan agartan kun immoo siriira xafil siriira xafil jedhama. Kan ijoolleen gubbaa raftu jechuudha. Siree ijoolleeti. Kun immoo farshaa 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 kan ijoollee rifeensa rifeensi ijoollee lallaaftuudha. Kan rifeensa ijoolleetti filattu. Kun immoo kan agartan kun musaddas jedhama. Ijoolleen bishaan itti naqxee akka qawwee itti taphatti jechuudha. Musaddas jedhama. Kun immoo balloon jedhama. Afuuffamaa jedhama. Afuuffeen balloon jedhama jechuudha. Habiibaati. Warra haarawaa dhuftanii kunis osii kutaa tokkoffaadha. Kan agartan kun harka gubbaa dhiqatanii hawdi jedhama. Hawdi jedhama jechuudha. Harka gubbaa dhiqatanii maksalas hin jedhama. Maqaa lama qabaa jechuudha. Maksalas hin jedhama. Hawdis hin jedhama jechuudha. Kun immoo mana fincaaniiti. Mirhaada jedhama. Kan kursii gubbaa taasisan kursiis hin jedhaniini mirhaadas hin jedhaniin. Kanaafuu mirhaada jedhama jechuudha. Bakka tokko tokkotti kursiis kursii hammaamis hin jedhanii jechuudha. Taayye kun immoo kan agartan kun sunbuur jedhama. Sunbuur kan bishaan gadi nuu buusu kun sunbuur jedhama jechuudha. Sunbuur jedhama. Chaanaaliin kun baay'ee baay'ee isin gargaara. Subscribe gochuun hin dagatinaa habiibaati. Kun immoo makiinatal halaqqa makiinatal hilqa jedhama. Kan rifeensatti haaddatan kun makiinatal halaq jedhama jechuudha habiibaati. Na jajjabeessa like godha share godha warra haarawaa dhufan biraa illee gaha. Si'oosii kutaa tokkoffaadha. Waan jiru fuudha isin barsiisa warri haarawaa taatanii. Chaanaaliin kun baay'ee isin gargaara jechuudha. Xabla xabla jechuun immoo kan ijoolleen itti taphatu jechuudha. Halluu adda addaa keessa qaba. Kunis xabla jedhama. Kan ijoolleen itti taphatu kun xabla jedhama jechuudha. Bakka ijoolleen jirtu hundinuu jira. Kun immoo isaan hazzaaz isaan hazzaaz jedhama jechuudha. Kan ijoolleen akka fardaa itti taphattu kun isaan hazzaaz jedhama jechuudha. Kan ijoolleetu kunilleen kun immoo fiishkaa biyya keenyaati garuu safraa jedhama maqaan isaa. Saffaara jedhama maqaan isaa jechuudha afaan arabaatiin. Fiishkaan kun saffaara jedhama jechuudha afaan keenyaani. Afaan arabiifaatiin jechuun baana saffaara jedhama. Kun immoo makiinaa makiinaa kijibaa kana ijoolleen itti taphatu kun maal jedhama? Siyyaaraatu sabqa siyyaaraatu siibaaq siibaaq jedhama jechuudha. Siyyaaraatu siibaaq jedhama. Kanallee ijoolleen taphatti. Kuura kuura jechuun ammoo kubbaadha. Kuura jechuun kubbaadha jechuudha afaan arabaatiin. Kubbaa jechuun afaan arabaatiin kuuraa jechuudha habibaati. Waan barbaadan komentii jalatti na gaafadhaa isiniif hin dhiyeessaa. Waanuma feetan waanuma barbaadan gaafadhaa isiniin jedha. Maka'ab kunumaa ijoollee walirra kakeessee walirra faffeetee itti taphatti muka'abaati jedhama jechuudha. Muka'abaati jedhama. Ijoolleen nadhoo keessaa ijoolleen dhiiraas baay'ee jaalatan waan kana kan itti taphatanii muka'abaati jedhama jechuudha. Kun immoo maal jedhama seetanii dumiyaa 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 jedhama. Ashaangulliitii ijoolleen itti taphattu tun dumiyaa jedhamti. Dabduubis hin jedhama bakka tokko tokkotti dumiyaa hin jedhama jechuudha. Kan ijoolleen itti taphattu sun jechuudha. Bunduuqiyya karaaz bunduqiyya karaz jedha kun qawwee dhugaa fakkaatee kan kijibaati. Bunduqiyya karaz jedhama maqaan isaa kunilleeni. Har'aan kana waa ijoollee ilaalchisee ijoolleen itti taphattu ilaalchisee tigaa kanas ni fidee dhufe. Kun immoo distiidha. Distiin kun gidir hin jedhaniinis halaa hallaa hallaas hin jedhaniini gidir hin jedhaniini jechuudha. Maqaa lama qaba. Kun immoo shukkaadha. Shukkaa shukkaa illee beektani shukkaa shukkamaa maqaan keenya maqaa keenyaan illee biyya keenyaan illee shukkaa shukkamaa jechuudha. Shukkaa shukkamaa. Milaaqa fallaanni fallaanni xiqqoo ishee milaaqa jedhamti. Milaaqa kan nyaatatti nyaatamtu sun jettu milaaqa jedhamti jechuudha tunilleen. Mabshara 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 jechuun waan adda addaa kan itti kukkutannu jechuudha. Kan faqaffaqnee akkasitti waa tokko tokko itti kukkutannu kan akka kaarootii, kan akka qayyisirii kanaan faqaffaqannee baafanne jechuu keessaa kun mabshara jedhama. Kun ammoo magrifa migrafa migrafa jedhama. Kana jechuun kan waxii waan akka nyaataa ittootti baafannu sun kun maal jedhama? Cirfaa jedhama afaan keenyaani. Afaan asiitiin garuu migrafa jedhama. Kuub kuub kubbaayyaa wayii kan bishaanis ta'e bunas ta'e aannanis kan itti dhugamu kun kuub jedhama jechuun maqaa mataa isaaf danda'e kuub jedhama. Inni biraan illee kubbaayyaa jedhama xiqqoo wal fakkaata. Tun immoo kan agartan tun gingishaa wayiiti. Daakuu wayii minaamin kan itti gingishinu misfaa misfaa jedhamti maqaan ishee afaan arabaatiin misfaa jedhamti jechuudha. Waan tokko tokko nama gingishiti jechuudha. Kun ammoo sikkiin sikkiin jedhama. Billaa afaan keenyaan billaa jedhama afaan asiitiin garuu sikkiin jedhanii jechuudha. Tana tanallee baruu hin dhabdanii waan isin barbaachisu waan baruu barbaaddan na gaafadha. Kun immoo kan agartan kun miqila miqila jedhama. Kan akka killee kan akka waan bakka kan akka killee kan itti godhamu kanaani kun maqaan isaa miqila jedhama jechuudha. Waan waan qalal jedhe tokko walitti godhan waan xiqqoo tokko godhachuudhaaf tanaan jechuudha. Sahuun sahuun immoo saanii kan nyaatarra nyaatan kun sahuun sahanuma afaan keenyaan illee sahuun sahanuma waan biraan qabu waluma fakkaata. Habibaati chaanaalii kanarra xinnoo illee tureen jira. Laayikii godhaatii sheer sheer walii godhaatii akka nama baay'ee bira naa gahu naa godha. Ana gargaaraa inshaallah anillee waan barbaadan eeganaan badu isinirraa isiniin dhiyeessa. Koomentii jalatti illee waan qabdan barreessaa. Chaanaaliin kiyya har'a viidiyoon kiyya irraa kana fakkaata. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Viidiyoo kan biraa daawwachuu barbaaddan tokko isaa filattanii daawwachuu dandeessanii fuula dura kana isiniif hin kaha yookiin koomentii jala isiniif hin kaha jechuudha. Asumarraa isheentanii daawwachuu dandeessanii. Kun immoo kan agartan kun siiniyya jedhama. Kun siiniyya jedhama. Kan yeroo yeroo keessummaan dhufe wanni shaayii wayiitti dhiyeessan siiniyya jedhama.